obboleettii tiyya narraa olji biiftuugaa khalaas garaan balleessin ati obboleettii tiyya gana akka obboleettii wanni ati goote hundinuu badii miti. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Jirra jirtanii hordoftoota fi kabajamtoota keenya akkami nagaan qabdanii jajjabaattanii isiniin jecha kunooga akkuma tana dura gaa isiniin jeesinillee dhageessanii biiftutti bilbileetiin ture nan dhufaa naan jettee turte gaagisanii fi inuuni turte gogooni sodaattee jeetiin shakku jiraanii ni sodaattee gaaftee gogo wardaan tunna yaamtee gogo maal na godhuu fi gogo akkam na godhuu fettee gaaf keessattillee yoo shakkiteen beekwani ni turte basanillee intin deebifne gogooni sodaattee jeetuman gaa caleerraa jee amma kunoo bilbiltee dhufuttiin jiraan aan jette baasa qoreetiin jiraan manninis qabeeytu gaa manas ni beeyti ni dhuftee jechuudha. Haa dhuftuu baga dhuftee yoo dhuftellee haa dhuftuu dhufuuf deemte silaanuma dhuftii dhufuuf baasa qoreen aan jettee natti hin kijibdu yoo sodaattellee gaa efa ishiin na yaamteetti numa dhufti naftu ni dhuftii anis gaa akkanatti kun qophaa'ee ishii eegutti jiraa jechuudha. Daawwattoota keenya wajjiin bashannannaa anis akka Abrahaam garaana gube kanaan miciyyuma inni jibbe tana wajjiin bashannanee obboleettii tiyya godhadhee ifitti maxxansee isa garaa gubuu deema garuu inni ni yaama isa sobee yoo har'a dhufuu baatellee amma telefoona wanni jiru ni yaama isa sobeetuma yaamee ishis yaamee wama inni ji'uun isa laalamee mee asitti rifatee garaan isa dhoofi ni dhufa oolii waan takka jeen itti hijibeellee ijoolleen mucaan keetillee dhukkubee duutti ralle hoon jee yoon akkuma jeen hijiba tokko jeen ni dhufa ilmaan isarraan hafu innillee dhuguma yoonallee jibbee ilmaan isarraan hafu jechuudha. Bineensinuu gaanii beektanii ilmaan ifirraa hin hafu qottuu ilmoo tantee akkuma geeffadhuun dhukkubaa yoon hin jeetti hijibe rabbina yalaan dhukkubsina ijoollee xiyyaa garuu gaa waama inni dhufuun hin baana gaa hijibeetti akkuma inni dhufu. Biiftu summaddii kaayee wajjiin gabarcha ajaa'ibaa kana bashannanaadha jechuudha. Akka isa garaan gubatu akkasittiin isa yaamee asitti qabee haqa isa himsiisuu deema gaa abbaa Bilaal akkanumatti isa hin dhiisu akkanumatti calirraa jee isa hin dhiisu anis isarraan dalaguudhaa deema. Fiidoos gaa akkuma numa arguun oolu gaa'ii mareetiin jira biiftutti akkan bilbilee biiftuu dhiifama gaafadhee jees inni nu garaan nu beekuun ooluun shakkaa. Michiyyoonis gaa kunoo akkuma agarru kana waliinu michiyyoon jaarsa qabdi deengadda jaarsachi dabarraan kana eegaltee miireeshillee gana wanni biraatu ana achitti isaanitti buudhaa teessi jechuudha. Isaan ishii fi michiyyoo tanallee waan biraatutti bu'aa deema ganaa dhayaa wardaati jee iyyeena jala fiiguu deema. Agaangaa yoo beekkatee as garagalee jira namaa fuudhan fedhaawwan maraadhee akkuman je'esanii gaa je'ee harka kennee natti as garagalu taate akkuman isiniin jee daawwattoota kiyya michiyyuma biiftuu haa fuudhu nan hayyamaaf tanuma isaa jecha ishilleen intaluma dhalaa akka tiyyaati jaalalti falagoytati waan nama hin goone hin qabduu dhugaadha jaalalumarraa maraattee kana hunda akkanatti dila kana hundarraa nu geesseen tiire bar ishiinis intaluma ilmuma namaati ishiinis intaluma oromooti dhaluma namaati ishilleen waa bineensaa miti takkana isaa jecha taate tana dhiisee hogga tana takalee ganama jaarsa wal dhabdee gabbaatee jaarsi baharachi tan kaafatee ilmaan ifii galfatuuf gaa biyya namaa tana keessa irraa dhuguma namni wal jibbellee waan ta'etellee akkuma isaanii sanuu irra wayya ilmaan ifii walitti qabatee galfatee as garagalee jaalata obboleeyyan kiyya bifa haaraan dardara deebi'ee jechuudha. Wanni isa jalaa ciijjaan jirtu hoggasan namni wal jibbe karaa walii banee jechuudha. Akkuma agartan namni wal dadhabe jechuudha. Nuti walillee dadhabne takka walillee lolle jaalalaa fi gammachuu wajjin jiraatu jirra obboleeyyan kiyya. Garuu waan tanaan dhufe hin beeku angaayi. Abbaa Bilaal anis irrumaan dalaguu ta'a. Inshaallah harkuma kiyya deebi'u ta'a inshaallah. Anis yoo inni naaf qajeelee naaf sirraa'ee nin fuudha jedhe biiftuu ittiin fuudha. Garuu san gana mashaakilli biraatu isarratti illee ka'uudhaa ta'a. Hagaayyoo achii baqate booda achitti ibiddatti kaa'aa namtichi sun haadha ilmaan isaati. Ni kaanuu kalee ganama deeme haganatti
نخاي خين تيم نجاه جنتي أو في الراهي تملا هني كمل جنتي قاباتي سجل له دون تأتيس إدال ليلة كواتين إنت وخارا ما كشري عرب بتليلة بالجوم ما بترانو ما دملة تونس درانو ما وجار سجل أو تيسو ولا لا تلوان جبتو تجرتي ملأ ووان براتي في ندمتو أبو ليان كيا أما قابيفتو أكو ما جا أجرتني سن itti bilbileessanitti isheenis naaf bilbiltee dhufuutti jira naan jettee warda naan jetteetiin akkana qoqophaa'ee gaa babbareedee isheenis nan beekaa mala ishiiti babbareedee dhufti gaa iida ishii eegutti jira inshaallah ni dhufti nafaana turaadha wajjin gammachuu teenya ibsannaa buleeyyan kiyya qaqqaalii fi gaggaariin isiniin ja'a dhufteen saawuu ishii ulaa dhadhaansaa السلام عليكم. وعليكم السلام. نجامي. بيفتو إفته. نجام كم هيا دام بوين بيفتو تانيان. إيفا ما سيقول إيه تنجر عن أنران إيفا ما سيقول عن إيفا ما سيقول إيه تنجر بوليتي تيا نرى أولجي. بيفتو جا خلاص جرانا بلسنا تيو بوليتي تيا جانا أكب بوليتي وجواني تلقوه تهم دلوا بدين دلينه واتكم جونه. واتك أن إيفا سيدو إيه تنجرا كنا واتجانا أبوليتي تيجا بوتشينا اللين بوتشيسيني واني كنت جرتي ناقينا لما اللي يوم جيت والله بالله دوتا كتاو جرام تاني قالوا كميري ماما أن إيفا ما سيدو إيه تنجرا أبوليتي تيجا تقول اللي بقول واني تبلش تنداو أن إيفا ما سيدو إيه تنجرا أورومون تاني اللين إيفا ما سيدو تجرتي أورومون تاني بلون اللين Garaan namatti hin jabaattu dhiifama sii godhanii anillee dhiifama sii godhee guddoo daawwatanii sittiin balleessu wallahi laa natti illee balleessitu laa na yaani nama meeqaan nan gaafadhe jeetu wallahi nama meeqaan nageessi jeetu sodaadhee taa'u jira wallahi khalaas gaammaan tana wanni kutte tadabarte taganaatiif obboleeyyan akka taanuu jeetin anillee siyaamee akka obboleettii tiyyatti ganaa wajjin bashannannaa jeetin obboleettiin si godhadhaa jeetin amma aara Abraahim na aarsisan hundaan akkamitti ishii dila kana isaa jecha taate tana dhiisee ta biraa eegalaa jeetin aaree anilleen akka obboleetitti garaan na gubatee si jecha siyaamee akkasitti akka walitti garaa keenya keessaa baanee walitti fayyinu jee obboleetitti gumaan garaa isaa beetin si godhan yaani soomana keessaa inni fajeessu taadhee nama meeqa bira gaggee hordotoon akkamitti hordaa dhiifama gaafannee maali dhugaa qaban isaanii barkuno haaleera haayedeen obboleeyyan kiyya Oromoo tiyya bal'oorrattiin kuno dhiifama si godhee isaanilleen dhiifama si godhanii jira Oromoo tiyya bal'oo isinilleen dhiifama na godhaaf garaa keessaa dhalaan akka harmi gaditti qalbiin gadii ja'an duraanuu Oromoon teenya waa hunda duraanuu fixxee waa takka wanni ishiin balleessitelleen namni hin balleessine hin jiru ilma namaa ta'eeti rabbii tokkicha malee ilmi namaa wanni inni hin kalanne hin jiru ni kalaxaa waa hundaa'u dhalaan faan keessafu ni kalatti obboleeyyan kiyya dhiifama godheetiif hin jira isinilleen rabbiif jecha dhiifama naaf godhaafiin isiniin ja'a kunoo biiftuun dhuftee na biratti an rabbiif jecha dhiifama ishii godheetiin jira anganaa ishiin obboleettii tiyyaa akka obboleettii tiyyaa ta wajjin dhaladheetti laalaa obboleettiin ta wajjin dhalatan qofaa miti obboleeyyan kiyya isinuu kuno haalan naa boochanii gaddaa fi gammachuu tiyya hunda na wajjin baadhatutti jirtanii ammallee gammachuudha gaddiin jiru inshaallah gammachuu malee rabbiin gaddanutti nun dhageessisini biiftuulleen kunooti biiftuu salaamata gaafadhu dhiifama sii godhanii jiran isaanilleen wajjin bashannan obboleettii waa takka garaa keessattillee ofitti rifatini wanni takka hin jirtu wanni kutte namni hin balleessine hin jiru ilma namaa ta'ee rabbi maleedha ansiin je'eetiin jira obboleettii tiyya. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرتو خبجمتوتا في وردفتوتا فينا أكم نجانو قبضاني سنجتا بقى إذن الفطريتنا سنينجي أبليان كيوجا والله خنو أران تنهدو تكرفدة والله سنيلن هدو تكرفدة شفتني أبليان كيا خنو وردانس والله وامك مال بنام تجيت الرفدة الفجرة قالوا تمي وردات تنيا دي هم واجد نامت والله هدو تكها قالوا تمي أبليان كيا أنا اتخلت أنا بيت أنا كنت اتخلت وامك أنا اتخلت وامك أنا تقولي وامك أنا رانجي شورا يسراني قالوا أسوا أمان تناتاتي أنا سجاه سنقولوا والله ملا خمويت ملا نمني توقف خياك أبو أكسنا ما قد جل هي أنه قالوا الحمد لله وأنا كنت جرتي ربي
نو في وردا ولي في دين وارارسي كاس غمچو والبر دفون كونو هدو تكون فجاب ما لي فوجتن تليفون نس دولي وردا لي فمنا غوري جيني مو غافس نين دفو وردا بروناني نتن دفني يعني خلاص يغودتن جيران انجته هيار كسين انجت غا كمتن دفجيتن سوداده ما نوا تكور غنم سيامين غا كدفه كدا دو جيتن تاو جلسن لنغرو دي مرار فدو جرتني اون چل جيتا في تناف يچو كسين دفين انجته سنيد أما أنت نفهمها بدولته كسر يفهم السجافة دا وردا بيفتون عنجته والله دو تكني سجالة دا والله نكون أبريا كيا دو تكني سجالة فدا ما لفوجة تاني أنا أنت نوانا سنجولين بهو وما حاسولين بهو فمنا بودي واني والله قالوا نمي ميكا نمي نما جت وردا مجو تنجس تنقروا قافس لبوت يكوت أبريا كيا نمي كون قرار راني ديبيا نمي كون نشينا أنس أما أنت نشيني خرا ديبيا تنافوغا وسونغا فسانكوتي نمني بيخو نما شونا تنبليان كيا قالوا الحمد لله انجا والله الحمد لله باتي رمضان هناف خدت ربين كينا قبل ولف نمن غمدي تشور اما مثال ربي نوغا يو بديتا قبل لستير نما كوتر نا كوتي جريتشور وانا بلس إرنا كوتي جر أمو تغنا ناتو تندي بجيت لسنت اللي همتين جرا يو أما أنت نمر عن تاتين جالة أمو دالا نمي دالا تيتو كهيرو من وفدا هيرو من وفدا يعني تياران ربي نون جالة تسن جيتن بوي ربي خردتشور ايوه انا مره ان خاسه ربي نجالتي حتى انا متدلا مغلوط رانو خاسه ما عرفوا تنجالني ارغتون دندي جالني وانا ارغتون دندي في ترراته مال غوتي حميل فرص ربي نوغا ان شاء الله نما جالتو نغوري نمو جالتي ربنا هاغدو الحمد لله وحمد دروني دلاتي هندينو يور وجالتمته خبجادن نمني في جالته ديرتس جالته سفوته يروي ملي dhalaan jaalattee yoo maraattee dhuguma kabajaa hin argattu booda booddee yaarsa sanbiratti illee hoganni fuudhellee kabajaa hin argattu kabajumaa yoo dhaqee mana ishiitii kadhatee akkasitti warra isaanii maatii isaanii bilbilee gaafatee dubbisee fuudhee akkasumatti bareeddii jechuudha dhiira fi dhalallee irrallee fuunii akkasumatti bareeda akkanumattis waan bareedu inshallah rabbiin si haa qaaleessu waa hundarra rabbiin si haa ogeessu waan dabre ganaa rabbiin sitin deebisin du'aa si godhaa ganaa oggona maan kana wallahi billahi oggoo waan dabre sana akkas ilaalee jiru maraatti jettu garuu alhamdulillah dabarte rabbiin maan kana waa'ee takutte tabiraa rabbiin tin deebisin obboleeyyan kiyya kabajamtu warda oro obboleeyyan kiyya isinin jaaladha wallahi billahi garuu gaafasi warda ammoo akka nama gaabiftu hojjeessu goositanii jirtan karaa deebitanii namni karaan deebine jiru isinillee karaa deebitanii jirtanii alhamdulillah jaa hunda dura godhanii jira guutuun isaanii wallahi isaanii dhiifama si godhan onnirraa si godhan garuu nama danda'u bira dhaqeetin jira balloo faa bira dhaqeetin qaamanii dhaqee isaanis dhiifama gaafadhee akkana balloo keenya jeetan hedduu takka isallee gaafadhee ati gaaslaanii dhufa jee asillee na sodaachifteetu nafe garuu amma alhamdulillah rabbiin isirraa naan anumaa rabbi kadhatu jira taa'ee boo'ee baatee wadaana kana rabbii wardumarraan taate nayaamte yoo ofitti na araarsite inshallah nugaa rabbi biraa qoodan qabu jeetan rabbi kadhatu jira rabbiin kiinaa qeebalee jira arraantana wallahi wama yaani kana mina dhufu deemu akkasin nawaana dhufe jeetan barjaa kiyya qopheeffadhee taa'u jira akkasitti kala wardaan naamnan obboleeyyan kiyya arraantana dhiifamaa wajji namaatu na yaamee jeetan akkas nama sanillee fura hambise garuu gammachumaa fi maali dhiiroo maal jeetan hedduu takka garaan kudhaadhaan eeguulaa tana faa dura ga'u rifadheetan fura gattaa'u jee uma seena jechuudha garuu hogga seenallee waan hamtuun agarree alhamdulillah isillee natu takka feetelee nagootu irruma kufeetiin kalaas irruma akka teete jeetin dhufe garuu akkuma yaadeen argadhe jechuudha yaada kiyya alhamdulillah wardaa teenya wallaa naasib balleesse taganaatu obboleetan teete obboleetti kiyya walitti kalaas muufatu nuur hinjiru arraboode jeeti yaada rabbiin walitti nu mufachiisine obboleeyyan addunyaa akhiraa rabbiin nu haa godhu wallahi inshallah du'aa'idha modii goonaa wanni takka hin jirtu ganaan geeleeti yesaayiba lubbuu si godhadheetiin obboleettii hojii dadhabde daran rakkoo tiyya hundallee akkana wajjiin dhaabbattee nagargaartu abdiin qabaa sirraay wallahi galatu mawdaatani waan arraga martu faasa woman si godhuun beeku wallahi billahi akkuma si ta'uu jechuudha akkuma si ta'uu beeku sunoo gammadeetu mannan dhufa wateettu akkanatti gaahuno iidas wajjumaan iidas sinarraan tana wajjumaan jee si eegu jira jechuudhaan dhufne gogooni sodaattee jeetiin bar laa wallahi yaani timeetu hundee jira yoo kana kaasaatis garuu maaliif yaada khiyana mu kasitti ka'ee yaa biftu teenya an sheenaa akka lubbutti sheenaatti jira
obboleetti tiyyaa ta'u garaa takka dhalannillee silaa taate akkanumaa miti namni qalan hin jiru. Namni ilmi namaa tokko ta'ee wallaahi kana arrabse sunis kana faarsi sunis ilma namaa ta'ee handa gongorre hin jiru garuu jogongorri numa dhufa. Alhamdulillah numa araarama numa feetis nu kutas garuu kutee jira amma rabbiin numatti hin deebisin jeetti rabbi kadhadha. Alhamdulillah waa hunda dura yaabbileen kiyya wallaahi rabbi kiyyatiin galata jira jira amma hubee shaararra deemu jira. Ayyee. Guseen bara yaani fiidiyoo isaa takka jala seenaa wallaahi yuutuumaa quban qabu dadhuutana hedduu takka yaadduu jira maal goote wanni irratti ol boottiin jirtu anis akkasuma waa ol boottiin jiru amma huno aara isaanii kanaatti ol na baase inumaa isaanillee naa galatoomanii siinuu walitti araaramne sababa isaaniitiin siinuu rabbii walitti nu fide wal nu agarsiise nu wajjin teenye insha Allah warra ubrii teenya wajjin taa'u rabbi nu haa godhu warra insha Allah Allah warda teenya galatoomee galatoomee wallahi billahi garuu obboleeyyan qabaachuun gaariidha obboleeyyan nama gorsullee qabaachuun gaariidha maaliif namni ammaa tokko yoo ati namaa wallaqxee walitti nu araarsii jee'u adda si fageessa malee namni walitti nama araarsu jiru tanumaaf namaanis hin ga'u dubbii sana jee ittiin gaccallisee rabbii kiyya kadhadhe jechuudha akkasii rabbii kiyya naa qeebale garuu osoo ilma namaa kadhadhee kootta warda na araarsaa jee adda nu fageessa malee namni waliin nu araarsu jiru kanaafuu har'aan tanaawu akkanaan dhufnee alhamdulillah rabbil aalamiin tagana naati hojii jirra wallahi karaa bal'asii qaba jechuudha dudda bal'asii qabanii wanni feete yoo si dhuftee karaa bal'asii qaba maaliif walitti taate angaruu ammaa tan misaaleef osoo dhalaan feetu kadhiira jaalatu taate qabeetuun suuta gorsee obboleeyyan taajee kadhadha malee itti fufa hin juun maaliif namni fi waa qofaan fi keessa kuteen beekaa waa meeqateeti ibidda nama dhoofu namni keessa kutee jechuudha hatta namni osoo Ibraahim illee na tume namni meeqa na tume jechuudha. Waan nama nabbitanii nama meeqa na tumanii biiftummaare maraattuudha jamaar rabbii yoo nama qajeelcha malee uleen nama qajeelchu uleen nama qajeelchu taga feetoo suutumaa oolanii garuu rabbiin kun nama qajeelcha alhamdulillah rabbiin nama qajeelchu furu garuu dhiisitu waa hunda dura numa kutti wanni hundinuu kuttee jirti garuu wardaa teenyaa galatoomee dhiifama taganaatiif rabbiin nutti hin fidini. Atillee naaf galatoomee hedduu takka waamicha kiyya kabajjee naaf dhufu. Teenya reebaaf ofirraa baase haasallee sitti dheeradheetiin jira obboleettii tiyyagaa waan iidaa kaasee dheedheessatiin jira kun baal ofirraa baase haasa'u. Wallaahi arraan namoota akka feetallee nu godheetiin bar tottolfadheetu. Anu wallaahi tottolfattee dhufti inshaallah jeetiin si eegu jira obboleettii tiyya baal ofirraa baasii hootuun siin jagaa kunoo obboleeyyan kiyyaa akkuma dhageessan. Tottolfatteen naa dhufte alhamdulillah rabbil alamin anillee tottolfadheen ishee eegu jira akkasuma gaa wajjiin huno jaalaa idatis nyaanne wajjiin bashannanna biiftu wajjiin insha Allah gana jiruu dheertu wajjiin rabbii warra jiraatu haa godhu akkanaatiin isiniin jaagaa'e. Kutulle barfteetu nakuma shaanta fidina la khaas daadde. Maali sodaate maali kana keessa olin seensittu? Ammaan bee wallaahi kudur sana jedhamu ustaade. Wallaahi galata galata. Khalaas bismi fradde. Fradde jaala. Maadduga. Wala buuta na duraatu rabbiin si weena yaamte ne duuta ko weena kattee fadhee gaddu jiraan. Maali sodoo achiisa si gaddisiisa. Nama keessallee deemtu jiru maali fi dhiiroo maali akkam naan jedhamni maal naan jedhamni. Nama keessallee deemu sodaadhe wallaahi. Wani sodaatan hin jirtu si qofaa miti no eenyu tapha harfa fuudhe sunis kanumaan maraattee teerumtee tuuri meeqaatantu maraate dhalaan dhiirarra. Alhamdulillah rabbil alamin waraana deebisu biyya kanatti gammada. Dhugee sirra galatoomee Allah wardaate. Galatoometillee. Obboleeyyan kiyya gaa kunoo biiftuun naa dhuftee har'a wajjin gaa. Bashannanaa amma kunoo jaala nyaanyaatu jirra. Barcas dhiyeessatiin jira. Wajjin qamaale du'aayii godhanna har'a inshaallah. Fuulduraaf gaa inshaallah wajjin bal'oodha jechuudha. Rabbiin bal'ootti nu wallaahi duuta kan rifadha amma garuu qalbiin na keessa gaddeebiteetiin gammachuu jira jechuudha. Wallaahi billaalee wallaahi haalaan hin gammadee. Dhiiroo maaliif naamtee maali yaatuma osoo ufutti haasa dhufe akka maraattuu wardeemi. Hoggan baasara taa'uuf dhiiroo maaliif naamte natu mudeemti maal jiideemi na keessatti duuba sun seef taatee jirti uleen sun jechuudha.
لما قروا الحمد لله تكون صلاة جرت ولا كنت كدبرت جنا ربي نتن ديبي سنجنة بفن أجر أما الحمد لله مرة ونافقي وجين بشننا إن شاء الله إن شاء الله هجا وجين إذا جونا أقولتي تيجي قاعدين نيادوغا بران تايني دا وتوتا خينيغا خنو بيفت وجين بشننا جنا في اللي فوجي بشننا إن شاء الله إسن اللي نجحنا بشننا دا نجان إذا ناف قدان سنين جبلي ينكي قالي دعاء نقول عم يبلي ينكي والله إيه تقدمي دعاء نقول عمال فوق جت تنتاتي أكمل إن شاء الله نقول دان أكسر الجود أنصر أكمل والبرد وفني التانية دوتك جاب دني سنو دوتك جمدني وما اسم وما تلي دوتك جمني جراني أكون تجمد دان كانتي نجعل اسم توما دعارونين بيا كاسم أما جامي شاس أني أنا أفوق بيا والله بالله يفتح وردا برا أنا بيمر أني تيجي تاني سني كنيت جرما لي في فرق أجار لتي سنة شولا وامك أنا بوتني جتشود أما أنت نخرانا كتني نجالتني بيفتو تانيا والله دوتا كان سنجار دبلين أصابت أنا دراتو نقولسني كسيت نوني تنون نفتو تنافوجا أما في دو براك أبني ورد وجه ولد تشانتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نجان نطرا أمتا سنيس أنن كيسة شاب فردا باي